السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرجيت سكين كوجو جلتم لكن كان جلف كبجاي دو سنجر سنة كم كان جاي مسلطوب أرانتنا كوبيتي كاتو كولي تيفني جرا فكين في ورق أتوكو سكان يروكو تراباتي ورق فكين في ورق أنا كان حتى ورق أنا akkamitti karaa salphaa ta'een gara barreeffamatti karaa tekstii yookaan gara barreeffamatti deebistee nama erguu dandeetta yookaan nama erguu dandeetta yookaan immoo bifa PDF gootee atummaan dookumentii keessa kaa'achuu dandeetta jechuudha. Qophii kana waliin ilaallaan afaan bu'aa. Waraqachi kana yoo ta'u taate akkaataa lama jira akkaataa salphaa isin agarsiisa. Kallattiin Google Chrome seentanii Kalatiin Chrome seentanii yeroo irraa baatan iddoo sarchii kanarratti barreessin. Online OCR.net jettanii haala kanaan barreessa online OCR.net jettanii haala kanaan sarchii gootan. Yeroo haala kana sarchii gootan haala kanaan nu baasa. Yeroo haala kanaan nu baasa iddoo step 1 upload file jedhas select file bakka kanarra cuqaaftanii waraqicha qabaatan san galgalarra seentanii as fudhatan jechuudha. Fakkeenyaaf kana xiqqeesh kunoo lakkaa'u jira obsaan eeggatanii yeroo kana lakkaa'ee irraa bahee convert bakka kana asirra cuqaaftan. Yeroo asirra cuqaaftan kallattiin gara barreeffama tekstiitti isinii deebi'aa jechuudha. Barreeffamichi kallattiin tekstii isinii deebi'a. Kunoo barreeffamichi haala kanaan yoo isin mul'achuu dhabe kunoo haala kanaan kun guutuu kana jechuudha. Yoo feete daawwaloota asirra godhatta. Yoo dala godhachuu hin barbaadin kallattiin akkana gadi qabdee select all jettanii koppii gootee keessaa baatee bakka yoo nama erguu barbaaddes yoo ofii keessatti godhachuu barbaaddes haala kanaan dhuftee asirratti basti gochuu katabachuu dandeettaa jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti basti godhate barreeffamchi kunoo kana jechuudha. Warra iskaan waraqarra jiru haala kanaan asirratti kunoo kallattiin guutuun isaa haala barreeffamaan akka waan barreessitan haa ta'ee jira jechuudha. Haala kanaan waraqaa jiru tokko haala kanaan barreeffama deebisanii nama erguu dandeettan dookumentii keessan godhatanii kaa'achuu dandeettan qophii kana fakkaatan waliin turuu keessatti galatooma nagaan nuuf tura.